السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جمتوتا في جالة جمتوتا أردفتوتا أنفال جمالة كم نجا فيا جاري جرتو نجوما نجا كيسني كنيا تندرا بق نجا ثاني بق نجا جراتني الحمد لله ثم الحمد لله ربك يفقلني حاجة وقال ما في جاء فربودا بيتي ربي أبد كابا ربي جان أرجع بايت تجمدي garuu wanni na gaddisiise tokko jira. Maaliif jennaan abbaa warraa kiyyaa alatti deemnee osoo abbaa warraa kiyyaa waliin deemne kan caalaa daran itti gammada. Alhamdulillah yaa homaa gochuun danda'amu. Anaa fi ilmoo kiyyaa taanee deemnee hunoo yeroo kana asrii booda salaata asrii booda xiqqoo aduun qabbanoofte humuun jiru. Achi booda erga sa'aatii san deemnee achumatti magriba eeyne magriba salaanne aduun hin jirti kana yoo tana jechaadha. Magriba eeyne magriba salaanne ishaay eeyne ishaay salaanne suuta jenne suuta galle. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Baay'ee namatti tola, baay'ee nama das jedha. Beetii rabbii dhaqanii umraa osoo godhanii kana caalaadha. Yaa'u umraan goone ziyaara deemne ziyaarree طوافني والله أكا يعني مال قبامي وسو أجمع كيس مكة كيس وقاد إرفد لجينا مجلسيسا مالي في جنان زحمان نجرو يرو زحمان نجر كان جرا كان أرجتني بيتي ما برد طوافني نمني بقى الهنجرو نمديبا مال جيتشو كتنجرو صوتهم أديم يعني صوتهم طوافني صوتهم دائما كي يوجين والله كجاري كانت الحمد لله رب العالمين. كمني سنين جد وراتشين أبتين سنين اللي ربين سن هاد أبو ورد أبتين اللي رد بينا مد أبت ربين سن هاقولو ربين جرا وجرا بيتي ربي ديمني حرام عمره قوني حج قوني نمجد ربين نو هاقولو هني أما كانت الأجامي مي أما بودا يوم أكى عمره قدا يوم أساس تدبيا وقامي كم بودا مالف جناني إثيوبيا قالني والله يقعد بتشوفي إثيوبيا رانا ما قوتي أكستي يرو مرا عمره قدو حجي قدو أكبي يكان كيس تاني لما تدلو جعفرون بقى كم مريجر لا لما شو قدك أوجه هذا والله أنا نعجب سيسي بقى كان كم مريج جعفر بقى كتاو يهم بربادو شو كيس فيجو بربادا شو كيس deemee wanni jechuu barbaada. Takka na rakkifne jecha hin galallee jedhee na rakkifne sila achi keessa iyyuu jiru mukayyifnis jira mana walleen jira wanti hundi jira hin oo'u. Yeroo nu doomnes deemee qabbanaa garuu hin oo'u aslan nama beetii biraa xaafni geessinee hojjennu xiqqooma ol siinee salaanne sababni isaasitti bakka masilaanuutti xaafaa jiru kan yeroo salaataa dheera salaataa ol siinetiniin salaanne bakkuma dubartiin itti salaatutti jechaadha. Masjida keessa seenne beekaka masjidan seenne osoo masjidan seenini achumatti salaanne fuula duratti beetii keenya laala salaanne teenne gammannee galle. Alhamdulillah hunoo jaafini akkasi itti tole ka gaafa duraa deemu san umriin isaa waggaa fi ji'a 8 mucaa baay'ee xiqqishuu tokko amma immoo waggaa 4 dhaqee jecha amma of barate inni illee gammachuun deema luka ofiitiin deemee odoo nama wajji umraa goonu qabaannee umraa goonee nulleen akka jedhanitti masjiida Aishaa dhaynee harramannee godhuu dandeenya jedhanii ani garuu waan namni na bira hin jirreef maal godha jedheetuma xawaafetuma galee እና ጃፊ amma hanga kana hunda lukaanani arkaanii olin fuune luka ofiitiin uf dandahee deeme jecha zahmalleen hin jiru. Nagahaawnu akkuma argitan kana unu zahmaan umaatu hin jiru. Warra xaafu malee warri umraa nama hoodishuudha. Akkasitti wallaahi lukuma ofiitiin deemee lukuma ofiitiin xawaafee geessee gallee isiniin jedha baay'ee dasna jedhe wallaahi baay'ee gammade. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin dachee kana na deebisee na dhaabuuf osoo lubbuun jiru baay'ee itti gammade. Rabbiin kiyya galanni isaaf haa ga'u. Nama waggarraa hajjii godhu nama waggarraa umraa godhu rabbiin nu haa godhu wallaahi
nama dachee kana dhaabbatuuf hawwu rabbiin haa dhaabu asumaan immoo rabbiin haa dhafabbaa kiyyallee haa dhaabu wajjis naa dhaabu biyyi keenya baddee jirti birri guddaa umraa fi hajji gochuun birri guddaa nama gaafata birri guddaa kana namni hin qabne hajji fi umraa gochuun danda'u jecha biyya keenya keessatti inshallah rabbiin nu laaffisee haala isaa nu mijeessee nama waggarraa umraa fi hajji godhu rabbiin nu haa godhu afabbaa kennallee rabbiin nuuf haa dhaabu dachee akkanaa tana dachee qanasii rabbiin qananiisee uume tana rabbiin wallaahi maatii keenya hundaa ana alii keenya muslima hundaa haa dhaabu inshallah nama waggarraa hajjee waggarraa umrii godhu rabbiin umraa godhu nu haa godhu umrii nu dheeresse haqiiqatan wallaahi yoo beetii rabbii dhaabbatanii baqa keessi keessa namni dhaqeni beeka akka itti gammadutti akka yaani akkam jedhee isinitti himu wallaahi nama jannata keessa seenee jannata keessa jiru namatti fakkaata hunoonu bakka kana teennee salaannee xiqqooma namuma xiqqishu nu dura jira achi booda nu jechaadha Jaafariin immoo kana qabattootti diree harkaan qabadha na jalaa fi gayuu salaatu jedhee sodaadhe harka kiyya irratti hidhadhe kuni qabattoodha jechaadha dheeraadha achi dheereffatee bakka fedhe deemuu danda'a yoo salaatu bicha yoo ni nama dura nama suluutu dura ba'uuf deemee uf qabee uf biratti as deebisa እና maaliif jennaan yoo ani suluuta bu'ee na jalaa fiigee tara jedhee sodaadhe qabattoo kanatti dheere kaarkallee ni qaba kaarkaa sandaafeen hiikuu danda'a kanammoo hiikuu danda'u banuu danda'u ndoom naa bareeda ta'e gaafa Yurooppii jedhee Itoophiyaa galuu kanumatti hidhee kanumaan qabadha jechaadha yoo ni gama gamana harkaa fiigee akkas isiniin jedhu bilee waan kiyya baay'ee namni ijoollee xixiqqoo akkanaa qabdanii yoo bitattan baay'ee bareedaadha jecha maaliif jennaanini yoo ijoolleen isin harkaa fiiguu deemte yoo fakkeenyaa fi suuparmaarkeetii suuqii waan bakkuma akkanaa kana geettanii itti gootanii harka keessan irratti hidhattanii daa'imni gurtaa kaasin jalaa deemuu hin danda'u guyyaa tokko jaafanii osoo suuqii warqeetii na fakkaate beekan ka warqii of eeggannaa barbaachisaa osoo xiyyeeffadhee laalee bitaa jiru na harkaa ba'ee fagaanne garuu yoom san qabee deebise na yeroo akkasii ijoolleen nama harkaa tartii yoo kanatti dirtanii harka keessanitti dirtan immoo uguruu deemuu hin dandeechu jechaa ijoolleen sun bakkuma isin dhaabbatanitti dhaabbattee isin wajjin isin eegi jechaadha akkasii immoo haramatti nama baay'ee argaa nama gamana deemu argaa osoo isan dabbariin osoo waa takka hin boo'in osoo waa takka hin yaadin galee jechaadha alhamdulillah osoo inni silaana cinqee boo'ee maal jedhe dafee galuu hin danda'u yoo xiqqaate sa'aatii torba ol achi keessa taa'e ani sa'aatii torba yoo jedhu sa'aatii fakkeenyaaf sa'aatii meeqatti achi manaa ba'e asrii manaa ba'e sa'aatii afuriif walakkaa sa'a afuritti afurii shanii jaha torba saddeet sagali sa'a kudhanitti manatti galee sa'a torba akkas already sa'a torba akkas haramuma keessa turre hin boonne jechaa takkatti illee hin boonne takkatti illee na rakkisne duraan jaafee yoo gadi baanu na rakkisa haa gallu jedhee na jeeqa takkatti illee osoo nan jeeqin alhamdulillahi rabbil alamin huno nagaanii geeffannee xawaafnee du'aa godhannee salaannee gatteennee tasgabboofnee qalbii tasgabbooftuudhaan achi geessinee manatti galle haa galatoomuu jaafeen kiyyalleen alhamdulillah sila ijoollee boottuu ijoollee maal jettu ijoollee harama keessatti nama jeetu taate galee jecha unu taphataa jira sitti halawaa kana namitti biyya turkii tokkotu kenneefi gama gabalatti addaan qoqqoodee ittiin taphataa jira inni mootu baay'ee das nama jedha namni immoo hin dhungataa viidiyoo kaafataa kun suuraa wajji ka'a baqa ijoollee daa'ima yoo arganii namu bakkuma galan kun suuraa kaafata kun hin dhungata kun viidiyoo wajji ka'a kun ni das nama jedha kun hadiyyaa kennaniifi jechuun hadiyyaa isin jedhu halaa kana kennaniifi kun maal jedha baqa akkasumatti kanuma kana laalaa inni itti tolee namni kun hin dhungata nama bifa hedduu jira kaadiiman jira gurraachi jira magaalli jira kanuma kana laalaa alhamdulillah nagaan geessinee gallee alhamdulillah rabbiin immoo yoom akka nu deebisu hin beeknu insha Allah rabbiin nagaan itti nu haa deebisu wallahi